Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin sadan Waaqa tokko jenneet amanneet maatiin Waaqayyoo warra araara Waaqayyootiin nagaa Waaqayyootiin eegamtanii har'a kan geessan hundumti keessan ayyaanniif nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha akka yaada Waaqayyootti akka gargaarsa Hafuura Qulqulluutti mata duree fayyisaan ilma Waaqayyoo kan jedhutiin yaada Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo wal wajjiniin hirmaanna ka'umsaaf akka nuuf ta'u kutaa macaafa qulqulluu keessaa wangeela Yohaannis boqonnaa 5 dubbiseen wal wajjiniin sagalee Waaqayyoo yaada Waaqayyoo hirmaanna ayyaanni Waaqayyoo nu gargaaru nan dubbisaa wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 1 jalqabee nan dubbisaa haala seeraatiin na caqasa. Yeroo kana booddee ayyaanni warra Yihuudoota ture. Yesuusis Yerusaalemitti ol ba'ee karra hoolaa isa jedhamu isa masaraa mandara Yerusaalemitti galchu bukkeedhaan bishaan kuufamaan afaan Ibraayisxiitiin Beetazaataa jedhamu tokko ture. Bishaan sana bira goodoo balbala 5 ture. Namoonni dhukkubsatan baay'een warri jaamaan, warri naaffatan, warri dhagni isaanii gartokkee du'ees goodota sana keessa ciisanii raafamuu bishaanicha inni eeggatu turan. Ergamaan Waaqayyoo yeroo yerootti bishaanicha keessaa lixee isa irraasa. Raafamuu isaa booddee namni dura bishaanicha keessa lixee dhukkuba isa kamtii iyyuu hin fayya ture. Namni waggaa 38 dhukkubsatee tokko achi ture. Yesuus yommuu namicha dhukkubsatee ciisu sana argee yeroo dheeraa hammana ga'uu dhukkubsachuu isaa erga beekee fayyuu barbaaddaa jedhee isa gaafate. Namichi dhukkubsataan sun Gooftaa, bishaanicha yommuu raafamu kuufama bishaanicha keessa nama na buusu hin qabu. Ofii kooti immoo utuu ani itti rakkadhu namni biraa na duras keessa lixaa jedhee deebiseef. Yesuus immoo ka'i siree kee fudhadhuutii adeemi ittiin jedheen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Asirratti maal hubannaa wangeela isaa amma dubbisee irratti namicha waggaa 38 guutuu dhukkuba hamaadhaan qabamee siree isaa wajjin walii galee bishaan kuufama sana bukkee ciisuudhaan waggaa 38 nama lakkoofsisee iddoo kanatti argina. Haa ta'u malee namichi kun firas hin qabu, maatis hin qabu. Yeroo hundumaa ciisni isaas, olmaan isaas, galgalli isaas achuma keessa ture. Nama abdii kutateedha. Namni firri dagatee, namni ollaan dagatee, tarii hin beekamu gaa. Achi keessatti fidanii gaafuma tokko achi cibsanii firri isaan gatanii deemaniiru ta'uus danda'a. Akka amma dubbiseetti Yesuus gara kuufama bishaanii sanaa qaxxisee yomaa dhufee gaaffii tokko gaafate namicha kana. Sirriitti na hubadhaa. Maal jennee jalqabnee mata duree Yesuus ilma Waaqayyoo fayyisaadha jenneerra. Kanaafuu kallattiidhumaan dhufee namoonni baay'ee jiru achi warra cicciisanii abdii kutatanii warra fayyina Waaqayyoo eeggachaa turan. Kallattiidhumaan garuu gara nama kanatti dhufee ilma Waaqayyoo Yesuus gaaffii tokko gaafatani. Fayyuu barbaaddaa jedheen gaafate. Yesuus waan inni godhu hundumaa hin beeka waan ta'eef namichi garuu kallattiidhumaan gaaffii kanaaf deebiin deebisne. Maal jedhee firan qabu naman qabu
bishaan sun yeroo hundumaa irraafamu takkaa takkaa ergamaa waaqayyoo samiirra dhufe bishaan sana naatuqu bishaan sun ennaa raafamu kallattiidhumaan namni dursee bishaan sana keessa bu'ee qofa fayyina fudhatee gala. Kanaaf namichi kun immoo siree faana maxxanee jira. Kanaaf kana yaadateet nam fayyuun barbaadan ture. Garuu immoo nama hin qabu, nama na baatee achi bishaan keessa nama na buusuu hin qabu waan ta'eef malee fayyuun barbaadaadha yaannisa. Yesuus sagalee isaatiin akka fayyisuu hin beeku ture. Garuu galanni Waaqayyoof haa ta'u erga kana qorate booddee ilmi Waaqayyoo Yesuus ka'ii siree kee baadhutii adeemittiin jedhani. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Elaa firoottan koo akka qorattoota macaafa qulqulluu hubatanitti waggaan 38 kun seenaa saba Israa'el lafa onaa keessa dabarsanii fakkeenyadhaan akka mul'isuu hin dubbatu. Tarii gara saba sanatti dhufe, gara fira isaatti, gara saba isaatti akka dhufe wangeela Yohaannis boqonnaa 1:12 keessa dubbata. Gara isaatti dhufe, gara isaanitti dhufe. Isaan simachuu didani malee gara isaanitti dhufe gooftaan. Ka'ii siree kee baadhutii adeemittiin jedhan. Al takkaatti sagalee baasnaan, sagalee dubbannaan ilmi Waaqayyoo Yesuus seenaan namicha kana jijjiirame. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. In tuttuqne harka isaatiin ittiin buune kana godhi hin jenneeni ka'ii adeemii qofa jedhe. Sagaleen Yesuus Kiristoos humna fayyisuu waaqummaa of keessatti qaba waan ta'eef al takka sagalee kana dhaga'u namichi kun shat jedhee siree irraa ka'ee siree sana immoo baatee dabaree isaatiin adeemuu jalqabe. Akka dura isin dubbadheet Yesuus waan inni godhu dursee beeka waan ta'eef kun egaa fayyinaas keessa raawwatamee ittaansee kan jiruuf barsiisaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif akka balbala saaqu kallattiidhumaan warra Fariisota faana, warra Yihuudoota faana haasaa jalqabu barbaade sababa kana godhate namicha kana fayyise. Namichi kun siree isaa baatee adeemuu ennaa jalqabu guyyaan sun guyyaa sanbataa ture. Achiin warra Fariisonni dhufanii gaaffii tokko gaafatan. Sanbata keessatti seerri sanbata cabsiteet maaf siree kee baattee deemta? Kuni barii hin eeyyamamu siif. Eeyus si ajaje jedhanitti itti ka'an. Kas jennaan innis hin beeku. Fayyina sima ta'e deeme malee eenyu akka fayyisee hin beeku ture namichi kun. Isa na fayyisee namicha sanatu siree kee baadhutii adeeminaan jedhe hin beeku ani jedhe. Kallattiidhumaan gooftaan Yesuus Kiristoos namicha kana barbaadee mana qulqullummaa keessa argee jedha. Argeetu lammata cubbuun hojjeti nama nana fayyiteetta waan ta'eef kan kana caalu akkasin argan lammata cubbuun hojjetin jedheen. Yeroo sana beeke Yesuus akka ta'e. Achiin Fariisonni dhufanii naa gaafatanii Yesuusidha siree kee baadhuu adeemi kannaan jedheetti hime. Kallattiidhumaan namicha kana dhiisaniiti gooftaa Yesuus Kiristoos irratti lolatti kaasani. Asirratti wal dhabdeen Yesuus fi Fariisota jidduu boqonnaa 5 wangeela Yohaannis boqonnaa 5 keessatti jalqabeega. Itti fufee deema. Wal dhabdeen isaanii, jeequmsi isaanii kallattiidhumaan sababa godhatee akka isaan faana akka haasa'u barbaadeera waan ta'eef gooftaan kallattiidhumaan wal arge isaan faana. Humna maaliin aboo maaliin kana hojjettaa? Seerri sanbata keenya immoo kana hin eeyyamu waan ta'eef ati eenyunni jedhanii gaafatan. Kallattiidhumaan Yesuus ennaa argatan. Amma gaa sirritti na caqasaa ergaan koo bu'uura isa ta'e dabarsuu kanan barbaade fayyisaan ilma Waaqayyoo Yesuusidha yoon jedhees Yesuus kaayyoonsa kaayyoo namicha kana fayyise
maa inni isa jedhutti deemaa jirra waan ta'eef na caqasaa. Achiin dhugaadha seerri sanbanni hin eeyyamu ba'aa tokko tokko baachuuf karaa deemuufis yoo ta'e hin eeyyamamu hojii waaqayyoof yoo ta'e malee jechuudha. Nehemiyaa boqonnaa 13 keessatti hin argattu kana. Hin eeyyamamu waan ta'eef kana kaasanii seera isaanii caqasanii dudubbii jalqabanii gooftaa faana. Gooftaan garuu kallattiidhumaan maal itti hime? Abbaan koo waan inni hojjechaa ture anis hojjechaan jira jedheetti deebiseef galanni waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin amma jalqabe. Amma fayyinni sun raawwatameera, darbeera. Namichis fayyeera, mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti dhaqeet galata gasheera. Isa fayyiseef waaqayyoodhaaf jechuudha. Garuu dubbiin amma jalqabe. Kallattiidhumaan namicha dhiisaniiti dubbii isaanii gooftaa faana fidanii jechuudha. Amma waa'ee sanbataa dhiisaniiti isuma abbaan koo hojjetu anis nan hojjedha jedhee waan deebiseef maal jechuu akka barbaade jarri sirriitti beekaniiru. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Yesuus ilma waaqayyooti. Masii jiraataadha. Har'as boorus bara baraanis. Galanni isaaf haa ta'u. Achiin maal inni yaadni kee kana jechuun kee maal inni nuu galaa bar waan ati jettee nuu galaa. Abbaan koo isa hojjetu anis nan hojjedha innaa jettu waaqayyoo abbaa faanaa ofii kee qixxeessaa jirtaadha. Akka kanatti hubatani. Sirriidha. Yesuus ilma waaqayyooti. Ilma waaqayyoo waaqadha. Innis akka abbaati. Yaadattu taanaa wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irratti ani fi abbaan koo tokkodha jedha. Galanni isaaf haa ta'u. Akkuma abbaa isaati. Kanaafuu akka kamitti fudhatanii kana waaqayyoo faanaa wal qixxeesse inni nama ta'ee otoo jiru waaqayyoo faana wal qixxeesse ofii jedhaniiti akka kanatti fudhatani. Fudhachuun isaanis sirriidha. Waaqa waan ta'eef Yesuus galanni isaaf haa ta'u. Achiin dabalee wantoota sadii wayiitti hime. Kana qofaa miti. Yesuus qixxee abbaa isaatii kuni wangeela dhugaa abbaa. Achiin itti aansee immoo jarri otuma dhagaa jiranii du'as nan kaasaa jedheetti itti hime. Ilaagaa aaraniiru durumayyuu tokkoffaa seera sanbata cabseera jala. Maatiyos wangeela Maatiyos boqonnaa 12 lakkoofsa 1 jalqabnee naa laallu waa'ee seera sanbata kaasanii achirratti waan hojjechuu hin qabne bartoonni isaa waan beela'aniif asheeta ciranii nyaatanii yeroo sanattis gaaffii kaasanii maaf hin dhorkitu? Sanbata keessatti maaf hojjetu? Otoo beektu ati maaf akkas godhu? Hin dhorkitu jedhanii gaafannaan waa tokkotti dubbatee ture. Yaadattu taanaan ilmi namaa sanbataaf mootiidha jedheet itti deebise. Jechuun inni ilaallatu jechuudha. Seerri sanbataa namaaf seera ta'ee tumame malee Yesuus Kiristoos seerri sanbataa ilaallatu. Maaliif yoo jenne sanbata kana uumeet itti boqotee itti boqodhaa jedhee kan kenne isuma waan ta'eef jechuudha. Kanas yaada isaanii keessa qabataniiru jarri. Kanaafu itti deemanii ammas itti daballaan du'as nan kaasaa. Qixxee abbaa koo dhiisaati du'as nan kaasaa jedheet itti hime. Galanni isaaf haa ta'u. Wal dhabdeen isaanii kana jidduutti ture. Yesuus maaliif fayyise yoo jenne bu'uura wangeela kana yookiin kaayyoon wangeela kana innaa laallu Yesuus ilma waaqayyoo fayyisaa akka ta'e namni amanees immoo jireenya bara bara akka argatuuf wangeela Yohaannis barraa'e. Walumaa galatti dimshaashumatti jechuudha. Kana raggeessaa jira. Asirratti. Kanaafuu kaayyoon namicha kana fayyuunsaa namoonni tokko tokko matsaaguu jedhanii waamu nama kana. Maqaan isaa hin caqafamne maqaa isaa irraa homaan goonu nuti. Seenaan isaa garuu caafamee jira. Yesuus milikkita garagaraa naa godhu. Dinqii garagaraa naa godhu
kaayyoon milikkita sanaa, dinqiin milikkita sanaa maal jenne yoo gaafanne ittaansee waan inni dubbatuuf, waan inni barsiisuuf fakkeenya akka ta'uuf, galumsa akka ta'uuf, seensa akka ta'uuf malee milikkita dinqii agarsiisee gara samii, gara abbaasaa ol ba'uuf qofa miti, gara biyya lafaa kan dhufe. Waannaansa inni ijoo ta'e yaada dubbiinsaa Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa agarsiisuudha. Galanni isaaf haa ta'u. Achiin waa'ee eenyummaa isaa itti hime. Tokkoffaa Waaqayyoo abbaa faana qixxeedha jedhee itti hime. Kana lakkoofsa 19 hanga 23tti argattu. Ittaansee immoo lakkoofsa 2tti warra du'anii kaasuun danda'aadha. Firoottan koo ilaalaa. Sadaffaa waaqummaa isaaf jechuun qixxee abbaa ta'uusaaf ragaa dhiyeessaa jira gooftaan keenya Yesuus. Tokkoffaa ragaan isaa Yohaannis Cuuphaadha. Yohaannis Cuuphaan waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos dhugaa ba'eera, hoolaan Waaqayyoo jedhe. Lammaffaan immoo dhugaa ba'uu kan danda'u, ragaa ta'uu kan danda'u waaqummaa Yesuusiif hojii isaa, hojii inni hojjete, dinqiif milikkita garagaraa waan inni godhe kuni hin mirkaneessa Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusa, Yesuus Waaqa ta'uusa. Sadaffaa sagaleen abbaasa, mucaa koo, ilma koo, isaan inni jaaladhu, isaan ittiin gammade kanadha jedheet Waaqayyoo abbaa kanaan duras yeroo cuuphaa gaggeessu achirrattis dubbatee ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu eenyummaa isaa Yesuus isaanitti mul'isuuf jedhee namicha kana kallattiidhumaan qaaxxisee uma dhufeet sagalee itti dubbateet fayyise. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti akkas kan jedhu jira. Wal wajjin dubbisnaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12. Asirrattis boqonnaa kanarrattis fayyina ta'eetu aboo maaliin hojjettu? Maa inni hojiin keessan jedhameet ergamoonni innaa gaafatamanii akkas jedhanii deebisani. Fayyinnis Yesuus Kiristoos duwwaadhaan malee kan biraatiin tokkollee hin jiru. Maqaan kan biraa ittiin fayyuun kan nuuf ta'u Waaqa jala ilmaan namootaaf hin kennamne jedhanii deebisani. Galanni isaaf haa ta'u. Fayyinni tokkodha. Fayyinni garaa garaa jiraachuu danda'a biyya lafaa kanarra, addunyaa kanarra. Tarii namoonni tokko boqonnaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 iddoo xabala jedhaniit hiika akkasitti laatanii barsiisu. Iddoo bishaan iddoo jedhetti hundumaa xabalatti fudhatu yookiin cuuphaa jedhaniif fudhatu. Garuu akkas miti. Boqonnaan 5 waa'ee xabalaa haasa'u. Walumaa galatti innaa laallu Yesuus nama dhukkubsataa wayii waggaa 38 ciisee kan ture fayyise. Sababatti hin fayyise immoo achitti aansine innaa laallu namoonni yookiin Fariisonni, Yihuudoonni naannoo sana jiranii akka isatti amanan inni ilma Waaqayyoo masii jiraataa akka ta'e namni akka hubatu jedheet nama kana fayyise. Malee iddoo kanatti waa'ee xabalas hin dubbisnu, namni xabaladhaan hin fayya kan jedhus dooktiriiniin akkasii hin qabu. Dubbisuu dandeessu. Garuu immoo ergaa biraatiin hojii ergamootaa keessatti fayyina haala kamiin dabarsanii ergamoonni duukaa buutonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ergama kanaa akkamitti gaggeessanii jennee innaa laallu fayyina raawwataniiru isaanis. Garuu immoo maal ta'e? Maqaa maaliitiin fayyistanii? Maqaa Yesuusiitiin fayyisne dhukkubsataa kana. Naafa ture. Innis ka'ii maqaa kana sii kenninaa, maqaa biraan qabnu. Waan sitti kenninu hin qabnu, birriis warqis hin qabnu waan ta'eef waan qabnu sitti kennina jedhaniit ka'ii maqaa gooftaa Yesuusiin adeemii jennaan namichi kunis ka'ee utaaleet fiigee mana qulqullummaa Waaqayyootti seene. Kanaaf fayyinni kan ta'u gooftaa bira. Fayyisuu kan danda'u gooftaa qofadha.
Baraka kakuu moofaa keessatti fayyinni eenyuuf laatamee Waaqayyo isa Yaahwee jennu Waaqayyo fayyisaa akka ta'e caafameera. Asirrattis baraka kakuu haaraa keessatti Yesuus namoota naa fayyisu kaayyoon isaa inni ani Waaqadha. Waaqa bira ergameen dhufe. Namni anatti amanuu qabaadha ergaansa. Ergaan koo yaada ijoo amma dabarsuu kanan barbaade Yesuus ilma Waaqayyo fayyisaadha. Warra fayyina dhabdanii rakkattani. Iddoo garaagaraa dhaqtanii warra fayyina dhugaa dhabdani. Ammas taanaan gara ilma Waaqayyo isa fayyisaa ta'e. Sagaleen isaan fayyisa, humni isaan fayyisa. Yesuus Kiristoos kaleessas har'as bara baraanis sanuma jedhameet wangeela ergaa Ibroota boqonnaa 13 irratti barraa'eera. Har'as sanuma, humni isaa har'as sanuma. Isa kaleessa hojjete, isa kaleessa nama fayyisaa ture. Har'as hin fayyisa, boorus hin fayyisa. Fayyina sirri namoota dheebottani yoo jiraattan gara fayyina kana akka dhuftani jaalala Waaqayyootiin isinin jajjabeessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kan biraas Luqaas 4:17 keessatti yaada kana fakkaatu jira. Isa sin dubbisna. Ergaa kootti cimsaan jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Boqonnaa 17 keessatti akkas jedha. Ergamaa isaa Yesuus ennaa ibsu inni hafuurri gooftichaa anarra jira. Sagalee misiraachoo warra gadadamooti hundumaadhaaf na dibeera. Warra booji'amanitti akka gadhiifaman labsuudhaaf, warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf, warra cunqurfaman lubbuu bilisa baasuudhaaf, waggaa ayyaana jaalala gooftaa labsuudhaaf na ergeera kan jedhu ture jedha. Erga kana dubbisee booddee gooftaan maal jedhee kuni har'a isin fuulduratti raawwate jedhe. Ergama isaa seenaa laallu, ergama gooftaa Yesuus Kiristoos gara biyya lafaatti kan ittiin dhufe ennaa laallu boqonnaa 5 irratti fayyinni raawwatame ergama isaa faana deema. Maa inni yoo jenne masiin ennaa dhufu dinqii gurguddaa, milikkita gurguddaa hin raawwata waan ta'eef kuni milikkita masiichaati. Kanaafuu ergaa isaa keessa maaltu jira? Warra cunqurfaman bilisa baasuudhaaf, warra agartii dhaban agartiitti kennuudhaaf. Kanaaf na ergee abbaan koo jedhee dubbateera. Kanaafuu namichi kun dhuguma isaati nama hin qabu. Firris dagateera akka duuma isinitti mee jechuudha. Namni xireeffateera. Ilaalaasti firoottan koo namoonni har'a bara keenya keessatti dhukkubsatanii dhukkubni jira bara keenya keessatti waggaa 38 dhiisaatii ji'a tokko turuuf baay'ee nama abdii kutachiisa. Guyyaa 3 turuufis baay'ee abdii nama kutachiisa. Namichi kun garuu fayyina barbaacha, fayyina eegaa waggaa 38 guutuu siree isaa irra ciiseet otoo siree irra hin bu'in fayyina gooftaa eegaa ture. Baay'ooliin achi cicciisaniiru. Kallattiidhumaan gooftaan nama kanaaf dhufeera jenneet murteessuu dandeenya. Namoonni baay'ee otoo jiranii, namoota achi keessa jiranii hundumtuu hin fayyine. Fayyina kan simate namicha kana qofaadha. Tarii namichi kun dhibeen kun cubburraa kan ka'e itti dhufe jedhamee yaadama. Mana qulqullummaa keessatti Yesuus argatee kan kana caalu akkasiin arganne lammaffaa cubbuun hojjetin jedheetti himee ture. Kanaafuu dhukkubni cubburraas hin dhufa, seexanarraas hin dhufa. Garummoo ilmi Waaqayyoo Yesuus dhukkuba foonirraa nama bilisannaa baasu kaayyoonsaa namnis dhukkuba hafuurarraa akka fayyu. Isatti amane immoo, isa hordofe immoo, isa duukaa bu'e immoo namni dhukkuba hafuurarraa fayye mootummaa bara baratti akka seenu, jireenya bara bara akka argatu kana ture kaayyoonsa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'as Waaqayyoo gargaaraadha firoottan koo. Wantoota garagara keessa otoo jiraannu biyyi lafaan kun gadadamtuudha, rakkina baay'ee keessa jira,
lolli jira, hamaan jira, seexannis gartokkeen hin hojjeta. As keessatti innaa jiraannu haala tokko tokkodhaan abdii kutachuu dandeenya. Keessi keenya rifanneeti, waan qabnu dhabnee, wallaalleeti, abdii kutanneeti, amantii dhabnee jiraachuu dandeenya. Garuu immoo sagaleen Waaqayyoo maal jedha? Nama abdii dhabeef abdii kan ta'e Yesuus jira. Nama amantii dhabeef amantii kennuuf Yesuus jira. Amma bara sana keessatti wantoonni jiran hundumtu irra caalaadhaan jechuudha. Lakkoofsadhaanis baay'atanii irra caalaadhaan rakkinni bara keenya keessa jiru, rakkina bara sana keessa jiru hin caala. Garuu waa tokko jira. Namni akka dhukkubsate amana, fayyuu akka barbaadu amana. Garuu akka namicha kana fayyuu barbaaddaa jedhamee naa gaafatamu maal jedhee nama hin qabu. Nama na baatee bishaan kuufama sana keessa nama na buusuu hin qabu waan ta'eef malee fayyuun barbaadaa jedheetti ittime. Kanaafuu namni bara keenyas rakkoo garaa keessatti ennaa darbu, ennaatti qunnamu maal yaada? Rakkoo sana keessa ba'uuf yookiin dhibee sana keessa fayyuuf daandii inni itti filatu, daandii inni itti adeemu dogoggoradha. Ifatti wangeela Yohaannis keessattis akka dirama dubbisee hojii ergamoota boqonnaa 4:12 keessattis fayyinni maqaa Yesuusiin malee hin jiru jedheet wangeelii ifadhaan hin labsa. Kanaafuu namni kiristaana ta'e yookiin ani kiristaanadha jedhee namni ofiisaaf dubbatu fayyinaaf jedhee iddoo garaa dhaqeet dhukkuba ofirratti dabaluu hin danda'u. Maaliif? Sagaleen Waaqayyoo ifatti caafamee jira. Fayyini Yesuus ala hin jiru. Yesuus ilma Waaqayyoo fayyisaadha naa jennu dhukkuba foonirraas, dhukkuba hafuurarraas fayyisuu danda'a waan ta'eef waa'ee eenyummaa isaa naa dubbatu ani Waaqayyoo abbaa faana qixxeedha ittiin jedhani Fariisota. Kanadha dubbiin kanatu Yesuus Kiristoos amma dhumatti geessee amma du'atti kan geessee dubbii kanatu. Irrakkatani Yesuus dinqii gurguddaas yoo godhee, raajii gurguddaas yoo godhee hin simannu jedhaniit jarri laphee isaanii cufaniiru. Yesuus maal godhe? Guyyaa sanbata keessatti waanuma gaarii hojjete. Waan namni itti boqotu, waan namni itti aara galfatu hojii kana hojjete. Sanbanni bar namni kabajuu kan danda'u boqoteedha. Seerri sanbataa haala kanaan itti kenname. Namaaf guyyaa torbaffaa keessatti namni akka boqotu jechuudha. Garuu immoo cubbuun gara addunyaa, gara biyya lafaatti, gara keessa namatti seenee waan baay'ee waan balleesseef Waaqayyoo amma hojiirra jira. Hojjechaa jira. Namni amma fayyutti, namni fayyaa amma dhumutti, cubbuun sirumayyuu lafarra amma haqamutti Waaqayyoon hojiirra jira waan ta'eef waa tokko isiniin gaafadha firoottan koo. Gaafa sanbata, guyyaa sanbata keessatti gooftaan keenya Yesuus eessatti dabarse? Eessatti dabarse? Awwaala keessatti dabarse. Kanaafuu seerri sanbanni cabeera jechuudha. Amma cubbuun biyya lafaarra jirutti. Kanaafuu hojjechaa jira. Kanaaf abbaan koo amma ammaatti hojjeta, anis nan hojjedha jedheet ittime. Hojiirra jira jechuudha. Kanaafuu sanbata keessatti waan gaarii hojjechuun, waan namni itti boqotu hojjechuun dhorkaa miti. Kallattiidhumaan eenyummaa gooftaa Yesuus jarri waan jibbaniif malee waan inni hojjete waan isa himachiisu miti. Kanaafuu yaada kana naa golobnu namichi kun fayyeera, Waaqayyoof galata fideera.
waaqayyoof ililcheera mana qulqullummaa waaqayyoo keessa galee garummoo eenyu akka fayyisee hin beeku ture. Akka kanatti waaqayyoo har'as hin fayyisa. Ilmi waaqayyoo Yesuus fayyisaadha akka jennee jechuudha. Har'as hin fayyisa. Humni isaa jira, sagaleen isaa jira. Kanaafuu warra rakkoo garagara keessa seentanii, warra rakkattani, warra abdii kutattani, warra jireenya isin jibbisiise har'as taanaan gooftaan Yesuus Kiristoos jaalala isaatiin isin waamaa jira. Abdii isinii ta'uuf, amantii isinii ta'uuf. Kanaafuu gara fayyisaa gooftaa kana koottaa fayyisaa. Dhukkuba dhibee foonirra, dhibee hafuurarra fayya. Keessumattu dhibee hafuurarra namni fayyuu kan danda'u gooftaa Yesuus Kiristoos amanee ittiin jiraatee ittiin hordofee mootummaa waaqayyoo akka galu sagalee waaqayyoo jala sararee jala mureeti nutti hima waan ta'eef hundumti keenya ayyaana waaqayyootiin akka gargaaramnu, sagalee waaqayyootiin akka gargaaramnu, waaqayyoo hafuura isaatiin nu haa gargaaru. Galanni waaqayyoof haa ta'u.